الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان الله ومدين أيها الأخوة والأخوات كما جمتوت أبو ليوان كين أبو ليتوان تورتوت سقنتا كينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كوني سقنتا قرصة أمسا كالي أبو ليتوان تين دبرتوتا اتين دبرسينو سقنتا عداتي سقنتا كان كيست بيفا مريتين شيخ جمال بديسة توجي كان سنة إيسون تارتتين كيس النوالي ناتو جنة القبرات الشيخ جمال بقنقان حياكم الله بقنقان نويت بارك الله فيكم اي بارك فيك ايغا واهي دوبرتوتا الى الجسي برنوني هدو كيستي دبرو قبا كن حواس نكينس دوبرتوني وبليتي وانتي الناس وان كان وبتني دين اساني شريعان بيكم شريعات ان كوتمي جرو اساني بفكنان اوفچو قبني ايغا ان شاء الله واهي فود افيروما كاسني توري واهي فود افيروما كوني واهدو قبتي هدو في كيسا قبا waane durra dubatamu qaballe waahin shari'a la fakeete kana sirti beeku barbaachisa qabtiin gaaf durra raasofne turre waahe kaadimachu laalachu shari'a ma la fakaay waan jiru kaasne turre hadithu nabiyyi caali sallallahu alayhi wasallam sakeesatti kaasne turre akuma kana ammo dugongoro tan wonni hojjetan hawaasni yero amma keesa jiru kaasne ka sirri kana ka dugongora kana jenne adda baasne laalle turre meesani wajjul qabate amma ka nikaahatti seen hunduraka wanni barbaachisu ni jira kaakee galaalati eegatti amani ka ammootu wanni fudube sedeebi sulle ka jiraatu taate ka salaata istikhaara fa salaate sunnaan salaata istikhaara kuni le kana kanatti du'a ille itti godhe akka du'a itti godhe ya rabbina la fi sijde bi fasanillen murteesu indanda nika harratti le wan barbaachisu tu jira wanto ta gutamu qabantu jira seera mata isa dande qaba kan akka mahari kan akka raga namni raga bakasani targamu waliyin jiraachun akuma kana motu qamni laman gama laman okan wali jalachu wan kana ittifaq wali galte godeti wan kana senun kun wan guddada meis ilal se shari'a islam alla fakitti ala barakallahu feekum bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam dubbi nikaha dubbi ya chiftuda wan ittin wali galte rabbi yechu nikaha kuyen wali galte rabbi ta ittin bultin jaramtu sirna tokko sirna kabaja tokko karawotamu kanama alagaada walitti firumsu ajnabiyina ma ijanu walje wallalun dowa daje ametu resan walitti mana tokko gode walitti qama tokko gode walitti bulti ta kawdu yechuda wan sadarka gudda qabu wallaftutti lalamu miti yechu ammu mana ma alagaati ammu nikahni godame bulti yarsa yarti tanyechu deki fi nafsil waqti deki kumatana kayisat waan kana jirjiru humna waan kana jirjiruda waan dandawu yechu wa waajiba gudda tokko itti gaafatamumma tokko ufiratti fuudani ba'a jiru waan jamu inni ufiratti fuude isinis ufiratti fuute hanga umriin isaani jiraate wali galteen tun isaani wajji turti yechu wali galtee tana maqaan isi nikaha jamti nikahni ku waan hidamu wahiiti way hidani namnis taa'ee waan dubbachuun barbaachisu jira ma'anawiyya keessatti immoo rabbi biratti waan ahdii ufirratti fuudhantu jira jechuu kanaaf akkasitti beekamee sadarkaan guddaan itti godhame namni useetuma wal fuudhe jee walitti heerumne jee wal jalan deemu nikaaha hidhatuutu barbaachisa nikaahni kun immoo seera mataa isaa danda'e qaba akkuma reefinnetti waliigaltee gama lameeni godhamtu waliigaltee rabbiiti waan kabajaa qabu haada rabbi ka isaan hayxi sabatte ka isaan jaarsummaan mirkanoyte ka isaan jaartummaan mirkanoyte ka isaan ilmaaniif abbummaa fi haadhummaan mirkanoyte jechuudha nikaahni kuni sadarkaa guddaa qaba shartii ulaagaa mataa isaa danda'e qaba namni eegaa laallate maaltu itti aane haasawachuu qaadhimachuu khixbaa waan jennu itti aane eega haasawate manguddoon dhayxee nutti kenna ilma ibaluutiif mucciyoo teessan ta'e baluu hayye isinii kennine waliin ja'an booda nikaa hidhuutu itti aana silaa guyyuma haasawatan san illee achumaan nikaas hidhanii achumaan walitti horumsiisutu waan filatamaa ture jechuu namni aadaa godhee har'ayoo isinii kennine ji'a hanganaa booda jee yeroo dheertu itti qabee ji'a tokko booda nikaaha goonaa ji'a lama booda isinii heerumsiisna wanni akkasii sun gaarii miti jechuu jaalatamaadhaa miti
dubbi walirratti daddafu ulfeessutu ba'aa walirrakaa'utu mul'ata. Namni wanta kaniyyatee eegatti ka'e dafee xumuruu, dafee wal biraan ga'uu, dafee haajaa san fixootu yaalatamaa ta'a. Jara lamaa walitti fidee jiruu akka eegalan taasisu. Jiruu isaanii akka itti fuufan ta'uu barbaachisa. Jidduu tana yaadaatu jira, jidduu tana hiraartu jira. Jidduu tana waan rabbiileen beekanii rakkoo adda addaattu dhufuun mala. Tokkoon isaan lameenii dhukkubsachuun mala. Rakkoon hedduun ni malee waan taasisuu deeman takka walitti daddabsiisutu filatama. Tanaaf guyyuma haa manguddoon kadhattee argadhaa jedhan san nikaa itti aansu akkaan filatama jechuudha. Yoo in kaana laabudda yookaan irraa hafiinsi hin taane taate boru deebi'aa iftaan deebi'aa uma kanatti. Gaggabaabsanii jechuun barbaachisa. Nikaan hidhamnaan immoo gosuma wal jala gabbaasutu akkaan barbaadamaa jaalatamaa ta'a. Biyya gaditti zamana dheeraafaa ka walitti qabanii wal rakkisantu jira. Nikaa huma godhuu kanaaf qophiin ajaa'ibaa haa godhamtu jedhanii midhaan fidaa. Namni haganaa waamamuu qaba. Nyaata guddaa hedduuf affeeranii teessoon addaa, manni kireeffamu wayii addaa, takka sharaan hedduun dhaabamee. Namni biyya jiru kulliin yaamamee musliimaafis kophatti kiristaanaafis kophatti waaqalanii ba'aan adda adda ta'a hisaaban qabu. Yoo garee ka maqaa gosaatiin ka'a. Gosaatiin kaayamu. Gosa ebaluuti. Intala gosa ebalu akkanatti hin ta'u. Waan akkanatti si. Nama hunda itti yaada kenna jechuudha. Abbaan qoftiin waan san murteessu silaanii laaffisallee hin danda'u. Manguddoon jajjabduun isaa olii dhuftee teenyatu guyyaa keenyatu kan nama birootii gadi. Jamee zannii fi hanga agartanii. Inuyyuu bakka akka seenatitti ka haasa'amu. Akkana hoo. Sargiin akka akkanaa hin jiru. Hin jiru jechuudha. Akka haasa'amuuf jecha. Tanaaf dorgommii waan biroo achi keessa akkasitti guyyaa san nama nyaachisan akkasitti haasa'an akkasitti keessummaan heddumminni namaa kanatu kanarra heddu waan jiru namni akkatti wal dorgomuun sun waan sirrii miti. Ba'aa walirratti taasisu nama miskiina amma lafaa ka'ee bultiin jaarayyee rabbi irratti hirkatee humna hin jirre tanaan. Jiruu yeroo amma waa hundi hammaate kanaan waan gaarii kanatti oguu gurbaan tokko achi deebi'e namni hundi gargaarsuma ta'u karaa jiru hundaan waa irraa laaffisuun gargaarsaa guyyaa walitti dhiheessuufiin gargaarsaa waan gaafatamu kana yoo danda'ame aadaan biyyaa silaa rakkisaadhaa bakka oguu takkatti ofirraa dhiisuuni hanga danda'ame hunda walirraa laaffisu dirqamaa inni godhuu qabu isuma sanuu gargaaru haala kanaan amma. Wanni tana marraa tana duraa irraa dubbanne dirhama lama mee maal kiishaa qabda dirhamuma lama jee imaamni guddaan Abu Muhammad Saciid ibn al-Musayyib lameenuma sanitti nikaa isaa hidhuun intala mootota dhoowwate namni isii fakkaatu hin jirre guyyaa biroo guyyaa inni dhaqu mootu isa boodarra diinaara 10,000 erguufiin gurbaa soddaate gurbaa soddaa namni waa irraa butachuu waa fidii malee namni keenya. Tana ho'u jechuun beeku jechuudha. Rabbiin nama keenya hawaasa keenya saasirreessu walirraa laaffisu wanni kun wanni dubbatamuu qabuuf ba'aan isaa akka malee hammaate jechuudha. Biyyaa fi biyyatti naannoo naannootti haa wal dhabu malee bakka hunda hammaacha deema jechuudha. Waan bara dhiingaddaa irra barana idama baasiin kun waan kana abbaa kana akkas godhaa ibaluu kana waan kana shalagaan beekan. Warri waggaa lama dura fuudhe mumkin 10,000 ka baranaa duruu 40,000 dhaqee. Ka dhufus duruu sanii ol dabre. Wanni kun deemee fuudhuma waan jiru kun hanga namni sodaate. Maqaa dha'u irraa agartanii namni irraa of duuba deebi'u takka nama taasisaa jira. Kuni dhiifamuu qabaa laaffisuutu barbaachisaa waan jiru uummata keenyaaf keessaa abbootaaf hawwaniif nama amriin harka jirtuuf dhaamsa dabarsuu barbaanna. Nikaa hogguudhaan shartii ulaagaalee mataa isaa danda'e qaba. Muslima ta'uudha namni heerumtu tun. Ka fuudhu kun muslima ta'uudha. Kaafirri intala muslimaa fuudhuun hin hayyamamu. Amantaa biroo tama feetillee haa qabaatu nuyi muslima hin ta'in hin ta'u. Walaa tunki wal mushrikiin hattaa yu'minuun. Walaa abduun mu'minuun khayruun min mushrikii walaa ajabakum. Kaafirattiin heerumsiisinaa. Kaafirarraan fuudhinaa. Rabbiin ifaan ifatti. Walaa tunki wal mushrikaati. Isin ka dhiiraallee kaafirtittii hin fuudhinaa. Maaltu isin rakkise? Tarabbitti amantee hin jirti. Walaa amatuun mu'minatuun. Khayru min mushrikati yoo dhabee gabaritti rabbitti amante diin islaamaa harkaa qabdutu mushriktittii sanirra caalaa mushriktittii gabran ta'in tasiraa bilisaa qabeenyaa ta waan feete qabdurra isi caalaa jedhe rabbiin namni wal fuudhu kun muslima ta'uudha bultiin tun bultii karaa dheeraa hojii deema waan ta'eef aqiidaan isaanii iimaanni hattaa culamaa'iin muslima eega jennellee nama aqiidaa sirrii harkaa qabu kafirqaalee jalatti irraan ta'in kana hunda eeggachuu barbaachisa. Akkuma san namni wal fuudhu kun halaal walii tahu kunis seera nikaa irraa
نكاح هنا جنيو تان نم رحيما كرام بيكم نيو ولت في دن انت هو نكاح نكاح سو انت هو وسوم بيكنا انت لا ابوليتي اسافا ابوليتي اساسون انم بيكو بيا باتيفا هيرومتي اكيت انت لا تكديسه دوته سو نمتني من قرچو برباچ سو كامو ابوليتي ما يحول دندا سو بيكين هرما هاد توكو دني كرا هرما هودي انساتي انت هو ملا كرا سو دومات انت هو ملا intala jaartii isaa tahuun mala intalti sun haadha jaartii isaa tahuun mala kun maal soddummaadha jechuun kun karaa harmaatiin kun karaa dhalootaatiin rahimni kun keessaa bahu barbaachisa namni walitti nikaa'eedhaan kun nama hayyamamaa ta'e nama alagaa ka wal fuudhuu tahuutu barbaachisa akkuma san ka wanni dhoowwaan isarratti hin jirre akuma waayee khitba haasawannaatti reefimnetti namni ciddaa keessa jiru nikaahii dhuunta'u akkuma haasawachuun silaan taanetti kun minbaabi oola sanii oliiu jechunikaahii dhamuun hin ta'u ciddaa du'aa keessata jirtu ciddaa hiikamiinsaa keessata jirtu hanga guyyaaleen isii murtaa'e sun dhumutti mawaani'a keessa jirti je'amti nikaahii dhuun hin ta'u sharxiin biroo ka nikaaha jaalalti jiraachuudha gamalameeni gurbaan isii jaalachuu isiin gurbaa jaalachuu malee ka gara tokkoon qofa dhiibban jiraate fakkeenya amma akka amma seenaa duraanii keessatti ilaallu hawaasni kanaan dura fakkeenyailmi fakkeenya fi abbaan isaa yookaa bulchaa ganda wayiitii yookaa aangoo wayii qaba yookaa nama fuunduratti beekamaadha intala wayii gaafatee inni kalaas waan deebi'amuu miti jedhanii isiin osoo hin jaalatiin osoo hin fedhin dirqimaan fuudhaniitiin itti heerumsiisan fa'aatu jira intala dirquun hin barbaadu maslahaa adda addaatiilleen fa'aa fakkeessanii fakkeenyaaf jarri warra duniyaa qabu fa'aa jedhanii mallaqa kanaan isiin eega fedhiin qabaatiin hin barbaadu hundaa dura bakkiti irraa fedhii jara lameeniiti fedhiin isaa silaa beekamaadha akka aadaattiillee beekama isiin jaalachuu qabdi isii tana itti dirquun hin ta'u qabeenyaa fi masaalihin isaan laalan sun kamillee haa jiraatu dubbiin dura jaalalarraa kaate waan ta'eef wanni tun ammas ammuma humnaan abbaan dhoowwee lolee tumee takkaa'eesume takkaa gosti kennan malee wajji bultii isii san istimiraara ta'anii wajji ittiin fufan jechuudha har'uma tumanii lolanii kennanii boru yoo deebite sheenaa isaaniittis ta'a hiree isiittis balleessuu jedhama. mustaqbala fuuldura isii godda'uu jedhama waan ta'eef shari'aanis wanni lafa keessa jaalalti gama lameenii jiraachuu isiinis gurbaan kun naa ta'e jennaan innis naa ta'e jennaan akkasitti nikaah ni hidhamaa asitti maaltu jiraa intalti takka dhuftee nabii keenyatti sallallahu alayhi wasallam ilma obboleessa isaatiif abbaan kiyya humnan dirqiidhaan nikaah na godhee yaa ergamaa rabbii firummaa laalee waan adda addaa ta'e ni laalee jira. ani immoo naan taane dirqamaan akkasitti nama ilma adeera kiyyaati ilma obboleessa isaatiin kaana godhe jennaan nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam amriin ta'e sirratti deebifamte ni jaalattamo ni jibbita hidhaan sun haa itti fufuu jettamo haanarraa hiikamoo jettaa jeetti mirga guutuu isii kenna jechuudha lakki amma eega akkas ta'e haa ittuma fufuu rakkoon qabu ammoo awwanniin ibsuu fedhe abboonni hangam huduunni isaanii. akka gartanii ilmoo isaanii dirquun dandeenye jecha keessan kana irratti nu dhufee jira barumsa kana barbaacha dhufe eega takka kenname ankiyya kun haa ittuma fufu rakkoon qabu jettee akkasitti ibsite jechuudha achi keessa maaltu jira amriin isii har amriin ta'e harka kee jirtu yogguu jiru nabiin diduu dandeesse jechuudha uma abbaan humnaan murteesse san isiin dinnaan fashalee jechuun akkasitti mirgi isii guutuun guututti eegamuu qaba zaman durfaa tumanii. haadaan hidhanii iyyisiisanii akkasitti haala itti intala dubraa kennantu jira wanni akkasiisun gowwummaadha wallaalaa jechuudha akkuma san seera nikaaharraa waliyyiin jiraachuu qaba waliyyiin jiru sunis jaalachuu qaba ammas ridal waliyyi intalti angoo qabdii angoon isii nama fira isiittu isii dubbataa nama fira isii abbaa isii yoo hin jiraatin. akaakayyuu isaatti itti lammaffatte aanaa malee obboleessin obboleessa sadarkaa sadaffaatti eeggata sadarkaa kanas eeggachuun dirqama jechuudha osoo kaas dhihaatu jiru ka fagootti dabruun hin ta'u abbaan fakkeenyaaf hin jiru akaakayyuun hin jira kana obboleessi dursuun danda'u akaakayyuutu dursa akaakayyuutu dursa jechuudha akkuma akaakayyuun sun osoo abbaan jiru
hindur sinetti tokofan abba lamafan akakayu sadafan obuleisa afrafan adira kasitte meju kanaf tartim nikunis egamu qaba yo kurakina tahimale tokofa yo rakina qaba tahimale lamafatin debranju tokofa yo abban sun yo dukubsata tah yo marate yo biyabade yo due ila akhiri rakina wansan rawachu isodo yo kamo tumasijuro kamushrika yo ka Islam mangkam ni. Rakho dada tha wansan rawachu isodo witu. Sangkai sayo jirate kaitte anutti. Dabran kaitte anutti dabran. Oso abban jiro manam ni usay thuma abbanuttin kenu takkani lola takka sharti guddisa. Akhiyati nikahnu intahu ne kase intahu. Takka jara lamenu isani obulisuma siyamani manguddon tholinna manjettu atum mankarala pan. Intahu nikahni sumbati lata hai. Yo abban kuni takka wali yumate hata rakko ume namni rakko abuni jira. Abadanu mankir. So abaga hamale akkanu. Shari'an ala wan seran thinga bate. Mahallak hangana nakeni tamale woni jamu kuni sinjiru. Mahari isi kenu male woni namaken bakatana gon kuma unjuru. Asittis namni rabbi sodate gabbaraji hori wali ragura. Mahallak kuma thami lakkamu gura wan akasi ufata hangana bita. Berdilipsi hangana bita, mesha hangana bita, wanja mujira, wni kunhun timber baca su, wam falla syariat, wam bulti nama, akan jaram negur ajar wan teh, mahari male wni gafatan injuru, wah yo kay summa sang kay summa isu fede, summa tha isar jirti. Namne birolle aku makan aku afakanya fede, summun nille, oka aderun nille, wan kan ufrat egung kaban. Ufrat egung kaban. Biti guhutun akan nama wah albasi wah gur guratut, akan nama mesha wahi wan gudak ali. Kongkolata guru guru adhiratut, kalau semua angkas, kalau ada angkas, kemarau angkas ini, wni kuno guali fiden wan, bah gudda kagara, guru batu kicak miskin asalah, wan garin iya teh, bulti jarun iya teh kan arat, thati, ufatu makan adhirani, ibalu subir dilipsi toko kaba, ibalu marau kope kaba, ibalu sufa ufat, serambe kami wangkan, kalau iman lafakayam teh dubarto, tamang guddo dubarti arka, listin isaiir teh. Nyan ni gosak kasih itu, mudaan hangganak gaya, wan kasih tu berbaca sah, tak kahori kalama, tak ada David dayima, wni kuna kasih tak ajar itu. Kuni gun hun dinum berbaca, wan syariah nindek kerja. Ega mahari isi kenan, tu kuat awal iman ni jerti, ulima isatu mana isati kuda ta. Gandawa irrafud angkanet tu wanya cun inuman dah gaya, wni usir Islam. Walik kabar mana singir tu, usir Islam mana singir tu. Sarjaya mana mifinise, kudise, ofusun, walalam tu lah isi. Kamu mana mucatir itu? Wanyaatan, kawalgayan, tokol lenun jero itu. Jolen dubrahan kita tokolik kabamte isi wujud jangka mana isi itu? Demu lah itu. Dibet itu kod awani, wad awani, wan akakod dar awani, nasida jani. Namni sena, amma sena aje, wan biro, ada aje, oligat wan dukkanan jero oligat ofukon. Ada beredu kabai itu, thakalesa, Islamu malah fakis. Isi sanjiraci sofnamni. Yalu berbaca saja. Aka ada dukkana ama ada kamna dura kamna marro kamna jani. Wallalam guru gudan thay dukkan. Dukkan ummat asirukun sirri mitaja. Nami din isarati demo kapa. Adan heruma, tafuda, tadua, tajiru kulin. Islamu marat demo kapa. Wan jiru guru mana guru bada kani. Aci tiwak alatani. Aci tiwak hindunya kontrati bajiru. Ega mucatim mana galte. Mana tegalte. Arah sarjai food galchani borolit tak abamani, namun Allah hundi amame reeng kalamte akasitinya cun kuhanjiru itu. Karena sunnah. Guyal hamalle sedih lekutun wambeka mai itu. Thawra ganda tu nihre ku makai saunjir tu. Isi wang kotor badni, wang seirang kamne itu. Garud orga malenjen nu? Orga malenjen. Yo dan dengan insan hagud ani bah walirati kurun akuan bekam tu takat himbar baca su. Gamma cura namun intel isak ke nawan teh. Apa mungkinlah tiada yo awas, nama hangga tu koyo kaisumai. Ano mana itu tulis tuame? Mana isat yo anama dati nyaci serakko mitiye. Ufuma itu bahasa, aku mau gurubat itu bahasa ni tisit tille. Wahat kulle yo tu yo bahasa, wan nama kocja utak kana ma rukusu miti. Kon akasit ti bekamu kaba, baka wae waliyi jenu kana ti marakin njeru. Naum argan asyamani nikah gudu, hidunam ni biaya ukur. Oka telefon ma. Kara baharat indi mukumpan. Biyot Araba kaisa khadira khadubra dalaga faca ayurukun rakho gudda kaisa jiraj Islamu isati smid ajra woni ku yo serang gudda tin nabiy sallallahu alaihi wasallam ho gusadi radebi ani ayuma imraati nukihat min ghairi waliyin fanikahu batilun batilun batil nikahan isi hinjuru gonkumau
waliyi isimale hayyam waliyi male akkanuma akkanuma te hayyam male abumman fedini ka gode abadan hintahu nikanumman sununjiru hinjiru yani iradebe ani akkadani akkasati hadiso wan hiddun wan kanarra namasodachi sujira akkarefu netti waliyin yorakko godate yo hangana na kafaltam male je wan shari'an ala wan imbarbachi ne yokabate fasultanu waliyumalla waliyalo aywa fa intashajaru fasultanu waliyumalla waliyalo yo waliyin ku rakko ume didi kararab bira ka acci maqe mirga isillee dibe isi ukamsu bulti isi adda olchu barbaadu taate qaadin waliyina waliyin qabneeti qaadi dayte akkana baanki yenni didi ka obolese ki yenna kennu didi ane heru marran fedi qaba namana tahulle ergadde itte yennu isi galfatti qaadi yamet abo namana miciyo deetan nikaa godi ajeji itti dabarsadur amarra akkani kaa godi takatalaya itti barreese ajeji qaadi sarrawate yo nikaa godi dubbin tolte abadan je fa in asar yo itti ka itti fufutate qaadin isi yame ufumani ka gode barreese fi an mana murti sharia ibalu ibalu nikasi gode dumte chudbe ka furumata kana arabin lafakaye waaye waliyi ram fatamte namne dubri khara baharatin asiyae dirti dargagise che asiyae mana murti bi yetana daku waraka sehra ta itti jira tan in kabani fuudatti hajamani asuma to ko siyamani marro namo ollati namo biyati yani kunumman nikaa horeechu san qofa miti yero gari wan ajaibati yani kadage nikaa jarani tuma kanma tiganduma keesat namu nikaa heduma fi sheekha nikaa tijani tuma lafakaat tujira yo nikaa warbaadani tin nikaa haida mu fedan sheeti tuma sawaman birri furatain mallaqa wayi kenna ni fi hamu wayi mallaqa san furatet wali yesi sumatta mallaqa san yo her san wulula mallaqa kana na kenu qabdan jira kuna inu be kama ba kagaritti aw ke sattu na mota bi ala jiratan kana bi sattu bi yota araba kana waraka siran qabani dirille ka waraka siran qabu sille nin qabdu nikah wali hidan no haidan jira ni sheikh wayi furani tuma innum man akwan wali yi tahedetti la la to ko akwan intala abba intala tahedetti uhuma mutatti tana si nikah ina le kebale la la akkan matti ko linjira to do rahama jire kuno kuno amma kwan nikani in man hidamini te la la do go rahama ufifis do go gurani karahamtu wal of woni ko wan makhatira gudda wan halal bulti sila itti ajri argatan wajibula ajri argatan kan to amma sheti cuma nam nikade kun so wallolani accuma garagale tullalo itti gafata amma to ko len fudato ko sirri miti namne amma ga khabaran asiya ikun namni waraqa qabaate mana murtii biyya jiru san ka'ee dhaqee achumatti hajaan isaa dhumti jechuu hatta yoo ragaaleen adda addaa duraa irratillee biyyattillee erganii karaa seeraa seeraa fi seeraa qofaan ragaa adda addaa achii fidanii waliyyiin jiraachuu dhabuu achii fidanii yeroo gabaabdutti addunyaan hundi wal quba qabdi karaa seeraatiin asumatti nikaa hidhate nama hedduuf akkasitti kagartanii mana murtii dheeyne yeroo gabaabdutti ka abbaan hin jirre ka waliyyiin hin jirre ragaa nama beekamaa yaamani. Unamni wallalan warqaan qamne kun dirqama waliyyi isaanii isii dubbise teknoolojii jira bilbila jira interneeta jira shari'aan rabbi xiqqo takkalaafuun taatu abbaa isii bakka jirutti dubbise abbaan sun qaadii biyyaa san dubbise akkasitti tartiibni deeme nikaaha godhamuu barbaachisa. Jazaakumullahu khayran qabxiin kanarraa hafe inshaallah kutaa itti aanu keessatti baay'inaan laalla. Baarakallahu fiikum. Egaa kabajamtoota hordofoota sagantaa keenna sagantaan keenna kaaraa kana fakkaata akka irraa hedduu fayyadamtan abdii qabna inshaallah sagantaa birootiin yeroo biroo haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa jecha hadhaa wailaa liqaa'in aakhar wallahu aclam wasallallahu wasallam baarika ala nabiina muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.